السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجاجرتني هردفتوتا تشاينالا كديجا توبي هندي كيسان بجراتني عن هاجرادو كانت أنسوني إن شاء الله وانت عارفين سكيساني في السني في لجل يادو قبل فتاة سنين ياد إن شاء الله أكو مرقا جرتني زيتين كوني زيتي كوكونات اويلي لا زيتي جوز الهندي يجورا زيتي فلتما وهند كست اتفايا دمتني زيتي كان يجورا اتانسي زيتي باتي كا لوزي في ناناتي يجورا زيتي فلتما لا كون اللين زيتي بريدا متا كيسا يرو مجتني اللي فلتشون اتباعي بريدا وان اتفايدم توان برا وانا فريدوتو سفر سبا بريدا وان تايف اتميتني وديفتني اللي باي سنفيدا كانت انسوني فريز اكو مرغا جرتني ارجي بقولوتي نشا اسنين كون اللي رفيسا كيسان فردو فكاني فكفارديت لافسوف جچودا وسوان تو كويو انديفن رفيسا كيساني لافسون هندي رفيسا جبيسون yeroo filattan akka rifeensi keessan sirriitti addaan ba'uuf isin gargaara jechuudha. Argaa jirtan jedheetanii yaada. Waan baay'ee itti fayyadamtan jechuudha. Waan kana tokko bicha osoo hin taane waan baay'ee fayyada inni. Kanaafuu har'a inshallah isaa waliin fayyadamna. Itti aansee zibaadiidha. Kuni zibaadiidha jechuudha. Itittuu jechuu. Itittuu kuma argaa jirtanii yoo inni hin jiraanne aanan illee yoo ta'e yoo inni hin jiraanne itti aansee alii boodara illee itti godhattani aanan waliin uummata akka aanan maraaya waliin jechuudha. Uummata akka illee rakkoon qabu walaakin garuu filataman isa kana jechuudha. Kanaafuu inshallah amma kanatti aansinee walitti naqannaan waliin turaasiniin jedha. Asitti naqamee jira. Achii boqqollootu jechuudha inni kana. haga rifeensa keessan isinii ga'u rifeensa keessan ni beeytu hagina dheeratus ni beeytu hagina furdatus ni beeytu jechuudha. Takka mina alama burcuqoo sorry wal'aana lama wal'aana sadii jechuudha. Ani nagaa kun amma baqiidha jechuudha. Inni akka kana ta'e immoo akka arjii boqqolloo ta'e akkanarraa fahamtan asimaan isinitti hima. Kanatti aansee zibaadiidha. Zibaadiin kun immoo danda'ame kana tokko illee itti godhatta rifeensi keessan akkuma rifeensi keessan jechuun rifeensi keessan baay'ee xiqqoo baay'ee dacha'oo ta'e humna rakkoo qabu baay'ee rifeensi keessan xiqqoo dheeraa yabboo ta'e inni immoo tuyyuu bareedaa jechuudha. Kana tokko itti godhattanis. dura odo zayti tingone zibadi fi arche boqqolloo kana sirriitti waliin dhooftu jechuudha. Sinigile masha Allah da baay'ee waan bareedaa tokko jechuudha. Rifeensa keessanii yoo isin filattan akka hin ciccinne hundee isaa hin jabeessa. Zibadiin immoo akkuma beekamu haadhaadhaan biyya keenyaaf filatamaa ta'e dhadhaan biyya keenyatu akka sarara bahu hin beeytanii isin marti keessanuyyuu jechuudha. Itittuudha jechuudha. Wanti hundumtuuyyuu isarraa ba'a. Kun akkuma argaa jirtanii akkanatti bareedaa kana ta'ee maasha Allah nama dhadhaa biyya keenyaa san raafatee dibate dhadhaa amma raafame oo'aa saniin gargaran jiru. Inshallah amma zayitiitti da'anna jechuudha. Akkuma argaa jirtanii zayitii tanaa xiqqoo isii hafuura isiitti baay'ee bareedduudha. Isiin immoo yeroo geessitan filachuuniif illee isin gargaarti. Kanaafuu hafuurri isii immoo baay'ee namatti tola waan ta'eef milaagaa takka jechuudha itti hidhaadha. Kanatti jechuudha. Itti aansee zayitii joozil hindiiti. Zayitiin joozil hindii filatamtu jechuudha. Hatta jismii kennuuf waan hundaaf filatamtuudha. Keessattuu rifeensa keessa yeroo baay'ee itti fayyadamaa.
yoo dandeettan torbaanitti yeroo 3 rifeensa keessan itti fayyadamaa obboleeyyan kiyya. baay'ee tokko bareedaadha hin ifatinaati walaakin ji'a tokko itti fayyadamaa laala guyyaa tokko guyyaa lama itti gootanii waan hin fayyadne jettaniit of duuba irraa hin deebi'ina wanti tokko dawaan tokko yoo gisa nyaata sanitti dhibee si fayyisuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu wanti dalagan hundumtuu yeroo irra tutturanii jechuudha waan dalagan hunda keessatti xaaranii jechuudha turanii irra deddeebi'anii dalaganii bu'aa isaa argan jechuudha. Kanaafuu gisa takka gisee lama akkana basse itti goote torbaan tokko itti goote ifattee hin dhiisin hundumti keessan jechuudha hin ifatinaa waan baay'ee bareedaadha. Baay'ee tokko bareedaa obboleeyyan ta'e dhugaa isin jedha baay'ee bareedaadha. Channel kiyya mootuu share subscribe like gochuu hin dagatinaati. Yaada qabdan commentii keessan jalatti barreessuu hin dagatinaati. Inshallah baay'ee tokko namatti tola. Wallahi baay'ee bareedaadha. Hundumti keessan akka itti fayyadamtanii irraa bu'aa argattan abdii guddaa qaba obboleeyyan tiyya. Baay'ee tokko bareedaadha wallahi baay'ee bareedaadha. Itti fayyadamaa jechuudha yeroo rifeensa keessan dibattan akka ajaa'ibaa jechuudha akka dhalaa OA biyya keenya raafattanii yeroo san dibatanii baay'ee tokko sammuun kun nama qabbanaa jechuudha. Kun akkasitti namatti tola jechuudha. Sirriitti akka hubattanii akka itti fayyadamtanii abdiin qaba obboleeyyan kiyya. Yeroo dibattanii hangi fide yeroo tursiiftan nama rakkoon qabu walaakin fuula zayitiitii fi isin sa'aatii 4 yoo gad xiqqaate sa'aatii 2 kanaa gadi hin dhiqatina jechi waan isin fayyadu jechuudha. Yeroo dibattan immoo rifeensa keessan misaaj godhaa sirriitti jechuudha sirriitti misaaj godhaatti dibadha. Kanaafuu channel kiyya subscribe like share gochuu hin irraanfatina. Waan immoo yaada qabdan commentii jalatti barreessuu hin irraanfatina. Haala kanaan akkanatti dibadha baay'ee isin fayyada. Rifeensa keessan akka hin ciccinne akka dheeratu hundeen isaa akka jabaatu yoo isin filatan akka wal hin qabne waa hedduu fayyada obboleeyyan koo waa hedduu fayyada. Kanaafuu yoo itti fayyadamaa jaalalaan kabajaan subscribe gochuu akka hin daganne uummata akkallee gatii isin hin gaafatu. Wanti nu gadi dhiifne immoo akka daddafiidhaan isin bira gahuuf obboleeyyan koo nagaa keessanaa jiraadha. Inshallah haga waan biraatii walitti deebinutti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Like share subscribe gochuu hin dagatina.